Dhaabbu takka du'aayii tana amiin jettu malee hin dabriin. Qalbii cabina sitti jiru ilma namarraa dhooyfattee Rabbiin tokkichi beeku san Rabbiin qalbii teessan si haa hoobu. Rakkoo harkaa si qabdu tayoo namatti nin himadha jettillee namni gartee si hubachuun itti ulfaatu namatti himurra garaa teessunaaf jettee garaa kaayette san Rabbiin rakkoo san keessaa si haa baasu. Ta harkaa si qabdu san keessaa Rabbiin najaa si haa fidu. Rabbiin gartee min fooqi sab'i samaawaat furmaata isa biraa tahe Rabbiin jiruu tee keessa si haa laatu. Cufa amrii gartee wal duraa si duraa walillaa qabi. Tartiiba jiruu duniyaadhaa gartee afaan itti wallaalte Rabbiin tartiiba inni sirraa haa godhu. Inni gartee waan khayrii si qabu beeku sun khayrii mara gartee Rabbi si haa kennu. Waan hamtuu gartee khayrii sitti fakkaattee ati gartee itti deemaa jirtu san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii tee gartee waan sanirraa haa meeysu. Waan san jiruu tee dhufuttillee gartee Rabbiin waan san sirraa haa qabu. Waan gartee si biratti gaariidha. Rabbiin immoo booda hamtuu tee qabu beeku san Rabbiin waan sanii si afaanii fidin. Rakkoo garii namaatu itti dhaqa. Gartee rakkoo ati feetee itti deemaa jirtu ta'ati immoo gaarii sitti fakkaatte san Rabbiin sirraa haa qabu. Gartee Rabbiin ni danda'a rakkoo sitti dhuftullee Rabbiin sirraa haa qabu. Rakkoon garii manuman nama dhufti. Rakkoon garii baallama malee gartee tasa jireenya kee jijjiirti. Cufa gartee balaa tasaadha Rabbiin sirraa haa qabu. Waan jiruu tee gartee matarraa hanqa rifeensatti si jijjiira. Rabbiin ni danda'a gama khayrii yoo taate malee balaa hunda jalaa Rabbi najaa si haa baasu. Qalbii tee akka Nabi Ibraahiim bardan wa salaaman ibiddaan tahiif je'ee Rabbiin ajaje sanitti qalbii tee arraan tana bardan wa salaaman je'ee Rabbiin murtii siif haa dabarsu. Laalaa si keessa jira ka gartee Rabbi malee ilma namaa hin beene san Rabbiin qabbana san si haa buusu. Mashaakila jireenyaa harkaa si qabaasan gartee liqii harkaa si qabdu san Rabbiin gartee sirraa haa baasu. Ni danda'a bultii afaan gartee sitti jallatte san Rabbiin wal si isinii haa galchu. Akka irra khayrii sii qabaa Rabbi si haa godhu. Bultii tee keessatti mana kee keessatti nama gammadee jiraatu Rabbi si haa taasisu. Atiin gartee hortee qaama keetii gartee hin arkatin Rabbiin ni danda'a ilmaan diiniifis duniyaafis faayidaa qaban Rabbiin si keessaa haa baasu. Khayrii mara Rabbiin siif haa laatu. Sharrii hunda jalaa Rabbiin najaa si haa baasu. Jireenya gartee namni afaan zamanatti wallaale keessatti warra jireenyi isaanii gale Rabbi si haa taasisu. Warra Rabbi arkatee walis arkatee wahis Rabbi irraa harkatu Rabbi si haa taasisu. Cufa waan hamiltee Rabbiin si haa kennu. Atiin du'aa'ii dhageeffattee aamiin jechaa jirtu. Atiin gartee naa qeebalamti jettee gartee kajeelaa jirtu. Rabbiin ati kajeelte guddaan waan ati kajeelte akka kajeelte olitti Rabbi si haa kennu.